Ayyu nuti himi rabbi. Laa nyaadhaa atis nyaanna. Hay. Hayyi. Saboo bara wannaa bara. Kun qaaraa bara. Boo qixiraan isfaatti kanarraa guuree fide. Hay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala Jadii Tube hundi keessanuu galatooma isin jenna. Duraan dursee egaa 500,000 seenuufis 1000 kuma nama 500 qofaan nuuf hafe waan ta'eef nama 1000 nuuf hafe galatooma asiin nu ga'uu keessaniif osoo piraankii kana goone duratti odoo viidiyoo kana ilaaluu jirtanii subscribe godhaa 100,000 ga'a. Osoma viidiyoon kun ilaalamu jiru 100,000 akka geessan abdii isinirraa qaba. Egaa har'aan tana piraankii ajaa'ibaatiin dalagu deema. Eenyu irratti piraankii kana dalagu deema naan jettan gaafaan dura biyya tana dhufu yeroo jalqabaatiif namni viidiyoo poolisa ta'ee narra dalagee hatta hanga duudii kiyya hurkaa na yaasu jechuudha. Jalaan hurkaa yaasu takka namni na godhe Jaffe Tubi. Kan na goosisee akkas na godhee ka waa hunda qopheesseefis firoomsaa dhagaa. Akkasuma ammaas obboleettii teenya takka Ayyuu tiktookaraa isaan sadeen kanarratti piraankii ajaa'ibaa dalagu deema. Kalee itti himeetiin sagantaa affeerraa laaqanaa isinii qopheesseetiin jira jeetiin waa hunda itti himee jira. Kanaafuu qophii san gaa qopheesseetiin piraankii ajaa'ibaa irra dalagu deema. Piraankii san waan inni ta'e gaa walumaan kan laallu ta'a. Jaafareenoo maal ja'a, Firoomsaanoo maal ja'a, Hayyuunoo maal jettii. Piraankiin tun nama irratti gaa takkaa hin hojjenne nama piraankii koomidiidha. Piraankii nama kofalchiiftu. Jarri ni koflamoo ni aaramoo kanas walumaan kan laallu ta'a. Hanga viidiyoo dhuma viidiyootti nu faana turaa isin jaa. Kanaaf subscribe, like, share godhaa. Hanga piraankii keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. So. Egaa akkuma beekamutti Jaafarii fi Firoomsaa kaleessa baay'ilameetiifin jira. Akka laaqana an affeeru jechuudha. Baay'ilameetiin jira. Saniifuu baay'ilama duratti gaa argamuudhaaf laaqana akkuma argitan kana qopheesseetiifin eegu jira. Laaqanni ka qophaa'eef lama gaa. Akkasii gaa'ii gaafa san piraankii namni irra dalagee daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya Firoomsaadha. Kana qabee Firoomsaa fi Jaafaris walumaan irratti dalagaa jechuudha. Kanaa nyaachisee jechuudha qixiraana. Hello. Hello. Jaafar. Oh, Didi. Firoo wajjin jirtanii? Hojii jirra. Dhufu jirtanii dafaa kottaa qaba bakka bara nyaanni qabbanaa'e bara. Dhufnee bara bakka tam jirraa si dhabnee bar gidduu. VIP gubbaarra jirra gubbaa dura sadaffaa. Yookiin takkaffaa moo lammaffaa? Sadaffaa sadaffaa moo lammaffaa sadaffaa jennaan gaa nuti. Ah, Sadaffarraa? Ee Oh, egaa bar gidduu isa deddeemu jirra bar bakka dhabnee. bakka dafaa kottaa. Baay'ee dhufnee. Ah, Otoo ni asii ooltu. Bakka. Dhufanii jiranii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ahlan wa sahlan. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Uummata hafee jira maal akka ta'e. Oh, maal jirtanii? Ayyuu maal tasitee? Maali gaafa Ayyuu. saanuma takka namaa feeru. Dhagyaa. Fayyaadha. Saanuma takka namaa feeru maali? Nam sadii miti nare yoo hanga quuftanii nyaatan rakkoon qabu warra hanga quuftanitti. Awwa gaafeerra akkanatti. Maraqaa si fidaa Nuti gaafa keenyaa kana si afeerre. Nu viidiyoo hunda jira kawarra. Qaamota meeqa dhabame? Ah. Tun bar farshoo islaamaati bar. Bismillah. Gammachuma si silaa agarte. Ay. Waan gaazaa kanallee dilas waan dhuynu. Bismillah. Noo bitaa beetanii isin hundinuu? Noo bitaa beetanii? Annoo bidaan bara bituu ta'u. Nyaanni qabbanaa Gammachuma isaa laa ilaa. Nyaanni qabbanaa jira. Farshoo islaamaa. Aa wanti bananii ni jirta. Baniif. Garuu bar kana silaa waa walin laal wanna kaa. Nama waan Haa bishaan harkaa nu guyyaa. Siraayitii fi Bishaan harkaa. Bishaan harkaa kaatanii dhiqatanii. haa ta'u teerra dhuftee bishaan harkaa see barbaadde. Mana jadii dhuftee seete. Loola gara gisee. Eh? Mana jadii dhuftee seete. Nyaanni harki abbaan ajjeesne. Ni harka dirqannaati. Laal amma kana kaa. Ispiraayitii fi kookaa fi kana walitti. Waliin naqi jine baabbilee wajjin. Garuu kun keessan naquun ta'u. Maaliif nuubidaan itaala malee. Nuubidaan ta'u. Tokkicha isaa hubaa dhiisiti waliin naqi yaa. Kookaallee sarara dhiisanii wayyaadha. Kookaan mukaa Israa'el. Amma kana waliin naati bakka nyaata eegalaa isin mucaan ni dhufa. Ijee dhufee wayyaadha. Awoo harka. Du'aa godha. Laa harki maal Maali horii nu qaltee adda goonu. Bismillah kana ana waan isin godhe beeku. Du'aayidha. Du'aa Yoo fedhanaa isiniifin godhu nu jette malee nuti du'aa bi'aa du'aa Maali du'aa xiqqoon qabdu amiin jaalladha. Amiin. Ee isaatu du'aan isinii godhaa xiqqoo waan juufaa malee itti kama du'aa godha. Du'aa nu godha amma xiqqoo beekaatu. Ani nyaataniiti du'aa godhan. Haaromsichaa ni qeebalamtiiti. Mee du'aa Haaromsichaas ta'e Ati Dullochaas saalaa kan ta'e dura keessa gisee du'aa nurraa barbaaddu. ayya nu bani haa. Maali boo ayyi? Korbeessa nu qabte. Takkuma jira afaanumaan takka himee. Rabbiin siif ijaartee walitti isin haa fidu. Amiin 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 amiin. Haa nu bani haa. Amiin amiin. Akkana yaa walad. Ayyu. Maali? Nyaata moo maali silanii? Biyya isaati dhufe. Ni nyaata biyya Wallahi. Bifuma malee bannagee qaba. Haa dhugumatti moo maali nuun? Ayi ayi ayi. Aboo nyaata VIP dha. Harki isaa udaan qurxummiiti. Satti barataa. Amma maal jechuun jajila amma maali bakka kun? Aboo Nyaata nyaata kana addunyaa irra hin jirre sana feereetee du'aa nu godhe maa fireen Awoo. Wanna. Piraangii dalagu jira. Amma firaankiidha jirri kuma. Mee kaameraan? Yeroo cirracha kanarraa guurtee fiddee lafa. Cirracha kun isa firoo maqaan. Maal riiban waa seenu taphatu nuti gara biyya. Kun amma cirracha ogilaatu kun laal. Nyaata. Nyaadhu waan kun si'a. Dalagate gaarraa qabaa bakka. Maal afaan naa qaamti. Nyaadhu kaati. Afaan kaadhu naan jaasa. Oo piraankii dalaguutti hin jiru jaafaraati. Firoo kee kaameraa Baasnu. Kaameraa maal kaameraa? Yoo nuti kaameraa baasne mana kana keessa. Awoo biyyee. Kootu gamana laal. Kaameraan hin jiru bara. Hulaasin seenneemi. Jaafar dubbiin Haa nuti kaameraa basii baasnaa. Oo ati piraankii namarra dalaguu malee. Ati Piraankii kee piraankii rakkoon lafa tatteessi. Nyaataan nyaannu qarshii 500,000 meeqaan bitte kan akkamitti Awoo wayyaa qabu. hin argamu nyaanni kun. Awoo amma kaameraa kana dhabdeet. Mana xiqqaadha haa hin agarreera. Ajmee jiru qabu qaba qodaa san faati. Awoo jennuunis meena namaan balleessina waan biraan na kabachiisan. Firoo awoo darsa. Wanna gaafadhu kaameraan hin jiru. Ayyu. Hin Ni jira moo hin jiru. jiru? Kaameraan hin jiru nyaadha hagattaa. Ati obboleettii yaa milatti migaayyu. Hin jiru. Haa waan battan kafalaa bakka. Ni woo kanaa kanaa walitti nu kafallaati. Miti. Hin jiru Amma kaameraan. jadid haa kakatu. Jadid wallahi kaameraan hin jiru. Silkii sagaleen waraabuu jira kooyi. Bani. Ee riikardii. Wallaahi billaahi si waraabutti hin Bani riikardii bani. Idiyaa. Bani wallaahi billaahi si waraabutti hin jiru. Sagalee si waraabutti Ati duba maali yaaddee jira? Sagalee si waraabutti hin jiru. Wallaahi. Wallahi riikardii irra laali riikardii yoo qaban. Wallaahi hin qabu. Jiru riikardiin jira. Kooyi nama. Kunula asida. Amma maallaqaan akkana baasa kana maasa. No, waan biraa laali, waan biraatu waraabutti jira. Ana bani yaa. jira. Bani tante. Bani oolu. Ayi. Awoo isiinis akkuma keessanitti affeeramte. Duba eega dhakaa dhakaa. Jiru kanarraas. Boo maali nyaadha hagattaati. Isin amma nyaanni kun mee maaluma ta'e? Allah, awoo nyaata akkana urgaa'u. Awoo nyaanni maraate. Yoo sammuu situ qabde Yoo si jira. arginaati. Awgaa namni jaartii bira hin jiru kun beektaa awwama. Koo yamani kana nyaachuu jirti isinati. Amma isin Jaafar amma nyaata kana mee rabbiin isin qabe. Nyaata gurraachomina malee mee maaluma qabu? Nama Afaan inni gurraachomina. mi'a afaan kaaddaga. Mee afaan inni mi'a. Wajji jirti kalaa ni Awwa siirii galgala sitti dhame. Afaan kan daamee sin lamaan. Ayyu nuti rabbi. Laa nyaadhaa atis nyaanna. Ayi. Ayyi. Astaghfirullah alazim. Wallahi bakka afaan. Wai. Saboo bar wannaa bar. Kun qaadhaa bar. Boo qixiraan isfaaltii kanarraa guuree fideera. Hai. Tuttuqaddan. Okay, ala kulli haal dhageeffadhu jadid. Makana piraangii dalagachuu jirtaati rakkoon qabu. Nyaata nu Garuu yoo kaameraa baasii akka ta'e Amma kaameraa baasiti nagiyaa hojii anna kai. Bakka. Filattuu kaya kayoo biraan qixxeen nyaamaa. Wallaahi uummata piraank irratti dalaganii miti. Maali? Naqqaadhe. Waan akkanatti itti lafee piraank piraank Awwaala maayikii ilaal. Addu. Wallahi kaameraa as ilaali. Kaameraa as ilaali bakka kaameraa as ilaali. Kaameraa as ilaali. Baasaa kaameraa. Onola. Isin hin jenne kaameraan asuma jira. Onola. Asuma jira. Bakka ganaa nuti ganaa bika firaan kiyyaa yoo kaameera nu barbaanne malee Hai. waa takka bakka. Ani ilaala gumanni dhakaaf maarree addas guree akka piraankiif deemu naa gara. Awwa nyaata gurraacha kana isin amma jaafare rabbi. Awo dhagee akkasuma nyaatte dhugaa sani. Hin nyaanne laga afaan kiyya hin taane. Mee warra afaan inni ibsinaan. Yaa obboleessa kiyya. Amma wallahi wallahi laaqana jechuun dhufne dimee kee nu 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 ajajaa qaba bakka deemaadha. Bakka kalaaqanni kana piraankiin dalagu. Amma tekkana amma akkana nu gootee afeerraa dhugaa. Amma gaafisee afeerraa dhugaati. Mee Afeerraa maali? gisee mee akkamitti si bira dhufna ganaa mee. Kai nyaata nyaata dhugaa numa fedha. Bakka. Ayyu. Laa. Atoo. Haa isinis wallahi wallahi waan nyaatan jetti bar. Isii hojii godhee ijoollee. Hojii bilcheessituu Anamma isin na ajaa'ibu isinirra. Eh. Isin mee akka nama quba atis ni affeeramte akkamitti na gargaaru eegale. Bakka nyaatuma na fakkaate gaa ni bareeda. Nyaati si fakkaate? Dhuguma ammoo. Akkas taanaan uummanni kun makluuqa nyaachuu irraa isin deebi'an. Dhiiroo kan harkuma keenyaan barannee mi Isin alaa waliin laxxafe bishaanii. Lakki kun nagee qaba. Kun faafrikaadha. Kun faafrikaadha alhamdulillah. Akkasii. Eellaayi. Akkana gaa kun nyaanni dhugaatis kana. Qoy qalbitti fidi waan kana sikata. Namuu qalbiin si kasaa beeku. Wallaahi inni akka tolaalla. Egaa kabajamtootaa fi Ka dhugaa amma Eh. naa kana dhugaa amma agarree. Hani inni maali guutuu miti taajajii sana. Awjaa fi yoo nyaanni asuu irra wayyu dhaggeeffadhu. Dhagaye daawwattoonni illee nu harka jiraniimi. Nyaanneeti haasofna malee hin madaqamnu. Egaa akkuma reefu nyaata VIP bareedaa kana diddanitti keenyuma kabarre feenaa jettaniiti waslaa ajajattanii kana akka nyaattanii yoo quufuu baattanis ittiin isinii daa dhiifama naa godha. Piraankii sirriitti dalaguu kiyyaaf garuu inni kun piraankii miti VIP dhaan ammallee kanumaan nyaadha. Bakka rakkoo qabu ati nyaadhu. Kana nyaannaa? Isa kana nyaannaa. Ani ammaan tana dubbiin Kaan immoo wallaahi isinii kun amma reefu viidiyoo irratti hin haasa'u jeetiin dhiisee nyaadheetiin haasa'u mee. Hayi. Namni kami piraankii illee naa fakkeessuu diddanii. Hayi osoo dhagaa garuu dhagaa. Nyaanna. Egaa. Mannummaa nama lujjaa nuti. Hayi. Eh? Hayi. Dhagaa jettanii Dhagaa bar. irraa hin jiran nuun Ati eessaa qophii gosa tana Bar salaxaa bar. Salaxaa bar. Salaxaa. Yaada nama isa kan deemu sii fidi yaada kana kana. Yaada kana moo? Kana gara nyaata kana. Namaatitu dalaginaan jee Jaafir irratti fi firoo irratti. Wallahi namni san Namni sunis anuma keessa jira ammaas. deebisaan qabu beekan. Waa hedduutti qabdoonni garaa jiti. Mee waan isin dhagame booda haasawina amma nyaata nyaadhaati nyaata irratti haasawuun gaa haraamii isin. Egaa alhamdulillah rabbil alamin an nyaadhee boofeetiin jiraati yaa. Gaafari akka maallaqa nan kabalchine giseen hin qayyee maati. Ati yoo feete gargaare mootu. Maala duraanuu afeerraadha dhagarraa hani deddeebise haa kafalu qaba. Amma dubbii wayii dhagaadha duuba amma. Yoo xiqqaate meeqa amma. Dhagaa san bilaashitti ilaalaa wali qabee fide. Ana afeerraa wayina isa kanaa osoo duuba giseen afeerraa jee kalee akkasitti. Re'ee ciibsisee. Hayi waan gurguddaan seeran. Affeerraa dhugaa akkasittiin isin godha kun gaa piraankii jeetiin itti yaadee. Ana fiiduma nurra dalagu kan nu godhe malee. Akkasii galatoomaadha. Affeeruma kiyya kanaa kabajamtanii kabajattanii dhufuu keessaniif hedduu takka galatoomaadha. Itoophiyaatti nama laaqana affeertee namnummaa naaf tokko hin jiru. Wallahi. Oo nama biyya kana keessa hin jirre taate malee. Alaa isin saniif hin Laaqanni dhufna keessattuu isin biyya amma kaapitaal taanaamu. kanuma obbolummaan naa dhuftan malee. A'aa biyya kaapitaal irraa laaqana see affeeraa jennaamu. Wallaahi laaziima abbaa fedhe si dhufa hoo. Asuma ta'e nama affeeradhu. Rakkina uummata Itoophiyaatti irraa rakkoo qaba inni. Ati yaa guyyuu yoo na affeerte hin dhufan. Kuna guyyuu na affeerti biyya kaapitaal. Akkaan nama laale. Innaaf wallaahi wabillahi akka. Ayyee kanaafuu daawwattoota kiyyaan Ani dumaa ta'u mas. dhiifamaan isin gaafadha. Kanatti na arga. Sadha kaasan. Natti na arna. Abshira Isin araarfadhe jeetii jaada. Eh. Kanaafuu chaanaala kiyya kanaas akka 100,000 guutuu qabda. 100,000 nama 1,000 qofa hafe sanis akka guutu. Kabajaaf jaalaan isin gaafannaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.